Dhagaduma ciifnaan hirribni natti dhufte boqonnaan sammuu kootii abjuu keessatti kufte. Intala tokkoon arge iftuu akka addeessaa qarree guntunnu loomii lookoo ija baddeessaa. Ajab bareedina ishee nama dhibaam jarana booji'amee tallaale goree garaaf garana. Ijji uumamaan kuulame biiftuu bakkalcha barii kuni Monaalizaadhaa jedhee tan shakke tarii. Shurrubbaan mudhii ga'aa funyaan konkona qaamu surraasii ijaan arguuf kan namni waliif dhaamu. Magaala qal'oo dheertuu mudhiin silaa soonsuma biraa deebi'uun didee hin gadhiisu koosuma. Duuba ishee goreen laalee raajii bareeda koome ijji koos dharraa ba'e kan bara hedduu soome. Itti himuun kajeele akka isheen na boojiite miidhagina uumamaan akkasiin na doodiite. Waan hin ba'ettan ba'aa jedheen fuuldura bu'e miila isii irratti kufee na fuura dhabee du'e. An kufee of wallaallaan jaalala isheen gubadhee dammaqeen hospitaala jiraachuu koo hubadhe. Madaa jaalala akkamiin fayyisa manni yaalaa namni keessa koon beeku gubbaarra qofa laalaa. Yoon cinaa koo milladhu jirti intalti na bira utaaleen qabuu yaale ammas dhabeessa bira. Lafaa ol ka'ee fiigeen addaan dadaatti bu'e edaa abjuudhaa jamaa reefan dhugaatti du'e.